sagalee irraa dhumaati. Silkiin irraa fudhattee bakka na geetti. Madaamii harkatti qabeetiin si dubbatu jira. Hiikmee ustaaz gabricha rabbiitiin nagaa du'aa itti naa godhe jedhe. Abbumma isaatiillee du'aa naa godhe jedheen. Afoo inaa lillaa'e jedheen. Lubbuu nagaatti abbaa manaa kiyyaa sagalee qabee jira. Ijoollee tiyya mana jedhee jira. Lubbuu waan fudhatee akka tokko na godhaa jira. Eekuma tiyya laa ilaaha illallah. Bakka mataa harka qabe si dubbatu jira. Gabricha rabbiitiin gamtaa wala guddinaa hunda keessanuu. Lammii ko gubanne waan dubbanne wallaalle keessi keenya gubate mar'imaan nu gubate yoo nu iyyaa nu mirmadhaa yoo jenne akka waa sobaa wayititti ilaaltan obboleettiin keenya kunis waan ishiin jechaa jirtu dhagahaa jirtan. Ani waan an dubbadhu hin qabu. Maaloo Oromoo koo mootummaatti nu iyyaa maaloo yaa lammii koo mootummaatti iyyaa uummanni keenya dhumte ijoolleen keenya dhume. Ibadee nyaatamanii dhugaa waaqayyo maaloo obboloota koo maaloo nuu birmadhaa warri biyya keessa jirtan warri biyya alaa jirtan warri biyya gurguddatan keessattuu warri biyya gurguddatan keessa jirtan maaloo akka sagaleen keessan nu dhaga'amu maaloo ijoolleen keenya dhumanii maaloo nyaanna ilmoo guddifanna jedhanii biyya irraa ba'anii wayyoo maanaatti gadheen mootii abbaa manaa tootti jette madaamin ishee ajjeesudha. Ustaazatti mattee jirti. Maaluma koo naqa maaluma jecha dhannaqa maaloo obboloota koo karamee jecha dhannaqa maaloo gubannee maaloo yaa rabbi ati nu yaa waaqayyo ati nu yaadadhu maaloo saba keetiin yaadadhu saba keetiin birmadhu maaloo yaa rabbati biyya kana keessa nagaa nu galchi yaa maaloo gubannee obboloota koo maaloo gubannee jecha dhannaqa ijoolleen dhumtee maal ta'e soodiin maaloo duraan akkanaa mati amma maal ta'e ka dhugaa waaqayyo obboloota koo ani waanan dubbadhu wallaalee karaa miidiyaa fayyadamu dhabe cufeen ta'a jechuuf waanuma godhu dhabe yoo akkana xiqqisuma tokko seene ijoollee boocu nama moo bakka ana qabuu hedduutti ijoolleen guunni akkas na godhu bakka waanuma jedhu wallaaleen jira jechuudha. Maaloo obboloota koo maaloo nuu iyyaa maaloo warri biyya biiraatillee jirtan nu iyyaa obboloonni keenya nu harkaa dhumaa jiran maaloo dhumaa jiran adaraa keessa nu iyyaa adaraa nu mirmadhaa maaloo obboloota koo obboloonni keenya nu harkaa dhumanii dhugaa waaqayyo jechuudha. Hedduu dhaga laphee nama cabsu bichaa ta'uu miilana laphee nu cabdee maaloo obboloota koo waan dubbannu wallaallee bar waan jennu wallaallee bar ijoolleen nu harkaa dhumtee bar nyaannatti nyaatamnee bar hoolallee hanqannee bar nama nuu dubbatu dhabnee nama nuu birmatu dhabnee mootummaa nuu dubbatu dhabne maaliin jedhe keenya hanga yoomiti ijoolleen keenya akkatti dhumaa jiraattu yaa isa biyyaa dhufaa jirtu yaa isa biyya dhufuuf karoora qabdu adaraa kee kottee kee kaastee dhufe keessattuu biyya soodii dhufna qaamaan booda nuti korri keessa jirru waaqayyo nu kadhaa rabbi nu kadhaa wayyoo akkatti galaana nyaattee badee ilmoo ishiitirraa nan guddifadha jettee baate ilmootii yan guddifadha jettee baate yoo har'arraa dhabamtu hedduu garaa nama nyaatti. Maala bukoona kama eessa dhandhaka eechuma dhandhaka maaloo yaa isa imbaasii jedhamtu yaa isa warra biiroo hojjettu waan dhiini ijoollee keenyaas yaa gaafatu waan har'aamotii isa boruusanti addunyaa boruutti si yaa gaafatu gubanni rabbi waan dubbannu wallaalla ijoolleen asitti dhumanii waanuma qoosa walitti ilaala gisee namni onag sagalee nu ta'a jenne waan qoosatti ilaala waan akka kunoo qoosa agartanii akka waan baqaa nama biyya tokko balleessu waan akkasiitti nu ilaalan dubbiin akkasii miti been jabaattee bee dubbiin baranan jabaattee maal akka jabaattee wallaale malee
duraan akkanaa miti duraan takkaa haga biyya kana keessa turre waan akkanaa arginee dumbeenu nuti kan dararamullee warra alatti badee waraqaan qabnetu mana isaanillee way darara ta'ame akkasii miti isaanillee hidhamuu qofa malee wanti isaan ajjeefaman keessatti hin jiru garuu isaanis yoo ta'e qabanii hidhuudha bakka poolisiin qabeessa seeratti ijaarsa seeratti adabamu malee jechuudha garuu ijoolleen amma karaa biirootirraa karaa dalaala karaa dhuftee ijoolleen teenya asitti iyyitee bu'aa jirtu ajjeesaa jiran hedduudha jechuudha hedduudha laphee nama caba osoo si ta'e odoo ana ta'e maal goone bakka kana buunee mee obboloota koo laala mee obboloota koo mee sagalumti kun imimmaan namni sagalee kana dhaggeeffattee imimmaan sin qabine ati namuman jedhamtu ilma namaan jedhamtu ilma namaati miti bineensa yoo imimmaan kana yoo ati sagalee kana dhaggeeffattee ati imimmaan sin qabne taate keessi kee hirrifanne taate dhuguma lammii keetiin quuqamne yoo ta'e ati namaa miti bineensa akkuma isaanii san jechuudha bakka walumaa galatti maalin obboleettiin keenya akkuma anaati akkuma si'iiti nan dalagadheettee dhufte biyya kana keessatti dhufte gaa kunoo dhuftee osoo hojjechaa jirtu immoo akkana yoo godhanii har'ammoo ishiin ustaazaa isaa isheetitti sagalee ergattee abbaa manaatitti ishee sagalee ergattee bilbila irraa fuudhanii bakka warri namni isinitti balleessallee dhiifama naa godhaa ani ammaan booda sagaleen kiyya ishii dhumaa tana na agartanii du'aatiin jira na ajjeesa jirti jettee himattee abbaa manaa kiyyattee illee amaanaa kennadheen jira ilmaan tiyya jettee evade maal jenna kaa ijoollee maaluma dhageenyaa maaloo ijoollee maaluma dhageenya yaa rabbi maaluma dhageechista yaa waaqayyo maaloo gubanne maaloo yaa rabbi nu araarame yaa waaqayyo kun nutti araarame maaloo balleessallee qabaanne nuuf araarame nuuf dhiisi yaa waaqayyo maaloo nu mirmadhu lammii keetii mirmadhu maaloo harka kee nurra qabadhu nagaan biyyatti nu galchi ijoollee namni keenya dhumee badee akka saroota qalamnaa ijoollee akka warii hoolota jechuudha hoolota gisee barbaadan gisee namni barbaada akkasitti qalbooti akkasitti nu qalaaru jechuudha Evade dhumate ijoolleen warqaa dhumte ijoollee Saawudii keessatti obboloota koo ani waanuma viidiyoo maal laaluun dadhabe tuttuquma kana waan laaluun dadhabe kunis hin boojji bakka tanuma laaltee tama dhiistu walii wallaalta bakka tama ilaaltee tama ijaadheestu walii wallaalta maal balleessaa qabnaan jedhee barnuti Itoophiyaan kun maal balleessaa qabna maalumaaf lammiin keenya kun bichaan dararama silaa kunoo lammiin biraa nagaan taa'ee fataa jedhee jiraata keenya maaluma nu dararan maal qabna balleessaa maal qabna maal obboloota koo mee akkuma amantaa keessanitti waliif kadhaa mee amantaa keessanitti akkuma amantaa keessanii waliin qoodinaatii mee wal kadhadhaa waliif kadhadhaa yaa rabbi nagaa nu galcheedha yaa waaqayyo nagaa nu baaste nagaa nu galcheedha ummanni keenya dhumee jira ijoolleen keenya dhumanii jiru as keessatti keessaa ijoolleen waggaa lamaan kana jidduutti dhufan hedduu takka bakka hedduu takka siqaa'ee hedduu keessa jiru ka silkii hin qabne meeqatu jira har'a baasii kan himanne meeqatu jira bare kan kana hundaanuu godhe biiroodhaa bare nyaannan nama nyaatti ka evade iyyummaa tanatu biyya ormaa keessatti nu dararee badee biyyaa baanee bare maal dubbanna gubanne yaa ummata keenya maaloo yaa rabbiitiin araarame yaa waaqayyo nu araarame maaloo sagalee nu ta'a maaloo ijoolleen keenya dhumani maaloo nagaan boqadhu haadhu koo waan godhuun qabu gubadhe